Bagana muftaan har'a tajaajila fayyaa dijitaalaaf teekinooloojii ammayyaa tajaajila fayyaa irratti qabu ilaalla. Taayimarmaan Industirii tajaajila fayyaa teekinooloojiin deeggaramee fi ammayyaa ta'e dhiyeessaa jira. Kutaa lammaffaa irratti kan nu ilaallu teelemeedisinii fi tajaajila virchuwal teelemeedisinii sarviis haa ilaallu. Teelemeedisinii yookiin tajaajila virchuwalii kutaa sadaffaa hordoffii dhukkubsattootaa fi appilikeeshinii moobaayilaa remoot peeshinti moonitaringii hunda moobaayil aappii fayyadamnee ittiin fageenya kutaa afuraffaa irratti kan ilaallu dijiitaal daayignoosisii hunda AI. Kutaa shanaffaa irratti kan ilaallu qindaa'ina ragaalee fi ittisa dhuunfaa yookiin dijiitaal meediyaa reekoordii.